Osnaan jaan argitanii kunoo akkuma argitan Muktaar Muktaaraa sheekha Muktaar Shaajii Shaamataajii. እሷ ቅርብ እኮ ነው። ቀምሰው አያውቅም እኮ ይሄን ነገር አዲስ ነው የመጀመሪያው። جديد كاميرامان كان أسكت. أسكت. كاميرامان كان أسكت. جمعت الأول أركم كاتين فوتو. Eh? Bara jiran sirratti. Haa haa. Aamin. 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 የርዝቅ በራችሁ Aamin. Mucattiin tun ifaajee guddaa dalagde. Ifaajeen isiin dalagde waan hin dalagin ergitanii ammallee sagantaa kee fagoo haa ga'u jedha. Kanallee irratti dabaluuf ergitanii rabbi urmi isii rabbi haa dheeressu. Waan isii yaadde olitti rabbi ol haa fuudhu. Tana mirqaanumaaf irratti dabale ifaajeen isiin dalagde. Kaaganan jedhamne waan isaa baqqabne rabbi waan isaa baqqabne sitti haa kennu. Waan ofii jaalatu si haa kennu. Amiin. Amiin jedhi. Amiin. Rabbi si haa fuudhu. Waan si haa fuudhe. Amiin jedhi. Amiin jedhi. Akkaan. Aamin. Aamin. Qaxar. Aamin. Wallaahi waan guddaa. Dhiira isaati. Eessuma jechuudha. Ani isinillee Eessuma eessuma dhiira isaanii ta'uu kana isinillee nu hubattanii Lulachuu keessaa wallee gurbichi nu hubachiisu. Nuti fira isaati. Haati biyyaa fi haati isaatii fi haati obbolee. Kanaaf waan ta'eef nullee isaaf waan dhuftaniif nullee dasnu jedheetiniin isin dubbisuu isinitti dhufne akkas ta'uu beeka isaan illee eessumaanis eessuma waan akkanaati jechuu barbaanneeti. Isin nu argitanii nullee ija taate isin dhalee rabbi ija Akkana jechuu barbaanne. Nurraa gaa godhe እንደዚህ እሱን ስላጀባችሁት ደስ ብሎ ነው ዘመድ አጎቱ ነን እና ለዚህ ነው እናንተ ልናናገር የመጣሁት። በጣም ደስ ብሎናል እና እድሜያችሁን ረጅም ይሁን። የነካችሁት ነገር ሁሉ ወርቅ ይሁን እያሉ አሜን። Aamin. Aamin. Isinillee umurii dheeradhaa. Du'aa godhi. Du'aa godhi. Du'aa godhaa. Du'aa godhi. Umurii rabbi isin haa dheeressu. Kabajaa isin haa kennu. Akka nu kabajanii dhuftanitti rabbi isin haa kabajsiisu. Rabbiin ilmaan keessan ilmaan kee rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessan keessa isin haa jiraachisu. Umurii bareedduu isin haa kennu. Umurii bareedduu isin haa jiraachisu. Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doktor Fayyaa jirtu jecha har'a eessa jira? Lama ta'uu yeroo wanni haasa'uu barbaadee maayini Roozaa galatoomfachuu barbaadee Roozaa jaalatamtuu kabajamtuu. Baale sirra kiiloomeetira hundoofne kiiloomeetira dheeraa kan kaate 600 jedhaa firoon tokko duubana dhugaa san beeku. Kiiloomeetira 600 deemtee itti guyyaa gammachuu kiyyaa keessatti argamne akkuma viidiyoo duraati irratti argitan haasamee jira. Waa guddaa haasamee jiranii galatoomii galanni kan kee akkana jedhee dhumu kan si galatoomfachuu hin danda'u galanni kee. Iddoo hedduu si galatoomfadha, duraaf illee si galatoomfadha. Gammachuu guddaa natti dhagahame. Mallaan yaa wala wala. Haasawni hedduu jira keessummaan tokko lama jedhamee lakkaa'amu akkuma viidiyoo keessatti argitan ganaa viidiyoo biroo dalagee galateeffadhu malee namni tokko maqaa kaasee isii kara dubartiitiin baay'ee galatoomii bakka guddaa na gahe. Is jaani gaafa sargii isii immoo abadan hin hafu lubbu lubbuun na jiraachisa. Asiin yoo isiin Dubaay Ameerikaatti illee godhatti galu tikeetii naa ergi. Dhufaa akkasii keessa naa oolchuu siin jedhaa gammachuu. Jaartii kiyyallee irraa anumatu bakka irraa bu'u galatoonfataa isii viidiyoo biroo haa Irra deebi'aa se'ee bakka maqaa isiitiin haasa'e. Maqaa caalutu. Ee. Nagasaatti awwaal. Kiyyallee asumaan isii galatoonfatee jirti. Kaameraa sodaatti malee wal galateeffate. Akkasaan haganuma haasa'uu barbaadee haasawaa waan itti dhagame guyyaa gammachuu biyya kana argamu maaltu itti dhagame kara isii dabarsee jira. Akkasii hordoftoota jedhamtu keessanuu akkuma muktaar jedhee anillee baay'ee takkaan gammadee isin jira. Hundi keenya asitti walitti qabamnee akkuma yeroo yaman jirtanitti jechuudha. Asii walitti qabamnee akkana argamu. Wallaahi ani biyya kanatti yaadadhu yoo isaan na biraa deeman malee. Akkasii baay'ee takkaan gammadee. Ani dhufaatiin kiyya achirraa taanee qoyyuu qabu gammachuu qaba isaan arguudhaaf jechuudha. Fi jaalalaa Usmaan, Usmaan, Oshee, Oshee. Kaamerumaanii, Akkoo Umar, Umar Kadiiri tokko illee jira. Nama hedduu tokko lama lakkaa'amu. Abbishee Maal sun? Absiraa Absiraa. Anta qoraa Absiraa, ogeessa kaameraa. ምስክር የአብስራና አቡሽና Namni kaameraa waraabbatu barbaadan asumaan viidiyoo kaameraa cidha bakka feetanitti waraabbatu barbaadan kaameraa sira siraatiin yoo isin waraabamu akka kiyyaa kanatti nu viidiyoo kiyya kana ilaaltanii yoo akkatti naa geggeeffamuu barbaadan abbaan kaameraa ni jira. Irraa nafinaa isinii jira. የፈለግ ዘርፍ Irraa nafinaa isinii jira. Kasumaan beeksisa isaan goona kana viidiyoo guddaa dalagnaa hedduu nama gaariidha. Ganaa taphachuu deemnaallee gammachuu qabna isaa yanaafis kophaatti walitti haasofnee jirra. Galatoominee naa jetti galatoomnee ani obboleeyyan barbaadu kana wal bira dhaabbatanii wal jajjabeessuu waan guddaadha irratti jira. Ani garuu kiyyatti waallee godheefillee waallee godheef. Gootee jirta achi kaatee ija Akkasii. Akkasii ni beektanii kabaja keenya kabaja mushurraan anuu dubbachuu qabu uma kaameraa duraan kaameraa jalatti baratee malee jira guyyaa har'aatti akkasuma garuu muniinan gammachiitti jennaan dubbadhee akkasii akkasuma akka viidiyoo birootti walitti deemutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.